Sagaleen hin jiru maal? Qananiituu lafaa argaattuu kan toltu haadhaan faraaraa lugoo fi gorortuu jennee dhiisnaan duratti numaanu dhiise jechuu keessanii isinillee kanuma gujiitti mee harka rukutaa fi al tokko. Dachee qananiituu tanaaf baandiin burqaa buraayyuu fi weellistoonni duratti maqaa dhoofne Geetaachoon isin deebi'aa kan aadaa gujii keessatti dhalatee guddate aadaa booranaa keessatti dhalatee kan guddate Abbuy Zallaqas hinnufaa weellistoonni biroonis jiru isinumti bakka jirtanitti isinitti haa tolu isiniin jenna. Kun qophii ayyaana qillee saayeffachuudhaan dhaabbanni raadiyoo fi televezyiinii Oromiyaa bulchiinsa magaalaa Adoolaa Wayyuu waliin ta'uun qopheesseedha. Kanatti aansuudhaan ammoo gujii keessa yaadaan dambaliina. Kanatti aansuudhaan Lataa Qillee gara waltajjiitti nafeera. Turtii gaarii ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Kunoo aadaa keessaniin gaafa akkasitti bareeddan warra Adoolaa gujii oraa bulaa deebanaa sinin nyaatiin ijii gadaa muudaa jedheen dubbii koo jalqabaa eyyee muuda jedhaa ana jalaa qabaa Oromiyaa kana dachee keenya jiituu garamshee jajanii garamshee komatuu garam tuffataniis garamiin dhaadatu anoo amman argetti lafan qeequn dhabe isa sheenuuf kenne rabbiinaa galatu. Biyyoon shee maallaqa dhagaan shee maallaqa cirracha akka kana da'oon bosona shee bineensotaaf mana gaaddisaa ragalfii yoo gubaaf qabbana goodaan dammaaf dhadhaa achi deemnaan buna qabeenya manaaf alaa guutuudha maratu irra deebeen jedha Oromiyaa nuuf kenne rabbiinaa galatu. Dachii yaada margaa irri kee bishaanii irri kee midhaanii jalli kee bishaanii qonnee sirraa nyaannee orree sirra yaafnee jedha wallisaa libirraa dachee keenya yoo faarsu kun shakkii maalii qabaa ragaadha jaartiif jaarsu ragaadha bitaa mirgaan ragaadha addunyaanu warra uumaan badhaase keessaa nu tangafa akka taanu safuuf aadaa gadhiibnee yoomiyyuu hin deemne qullaa nagaaf tasgabbiis beekna sirna gadaatiin bulla bilchina kennaa sammuun wallaalaa qaroomsina moggaasaaf guddifachaan alagaa firoomsina yaanne wal hubanna waamne wal dhageenya addunyaatu beeka duudhaaf safuu keenya miidhaga Oromiyaa kana silaa waa tokko yoo jedha waan dhibbatu afa yoomuma imanii fi xomma dhugaa rabbii lafa. Arrammoo gujii jirra kunoo biyya Adoolaa Wayyuu biyya annaniif dhadhaa isheetiin dhukkubsataan fayyu magarii biyya magariituu biyya bosonni iriiree doowwiif nama waamu warri dhufanii argani kottaa laalaa jechuun warra fetti dhaamu kan waan hundaan toltee gamasiif gamanaa biyya qilleensi ifaa aduunis qabbanaa anittin daballe Adoolaa to akkana. Dachee Oromootaa biyya koo Adoolaa dachee Oromootaa biyya koo Adoolaa biyya safuuf duudhaa biyya aadaaf jaalalaa namni dhufee arge miidhaguma ishee quufee otuu nyaatiin bulaa. Anuu kunoo kaleessa ergan dhufee laale miidhaguma ishee quufee ni danyaatiin bule. Biyya ameessaaf sangaan itti guutee oree gurmuudhaan dacha'u biyya bunni lagaa unkuruuree dhalee lafatti iyyuu harca'u biyya qabeenyi uumaa itti guutee burqee Adoolaa biyya albuudaa biyya meetiif warqee simmitii qabeenyaan warra ofirra darbee boonsu lammii hundumaa lafti keessa warqee namni keessa warqee hunduu warqee dhuma. Kan waakkiif komiin qabne waan hundumaa guutuu irra deebeen jedha Adoolaa nuu kenne rabbiin haa galatu. Dachee akkasiirra kan jirtan lammiin kiyya marrii jaarsaaf jaartiin jedhu dargaggoof shamarrii.
dachee akkasiirra kan jirtan lammiin kiyya marrii jaarsaaf jaartiin jedhu dargaggoof shamarrii ba'aa galli keessan ganamaaf galgalaa maatiif waatiin qaddan kan manaaf kan alaa buliin dansaa jedheen si gaafachuuf fayyaa hunduma keessan harka fuudhe yooyyaa. Jarana nagaan hunda caalaa waan hundaaf hangafaa yoo nagaan jiraate namni ribayyuu rafaa garuu namni jabana ammaa komii hamii jibba guuree yaa kuntaalatti guutu walitti dhufeellee nagaa jirtaa jedhee waliin iyyaafatu namni jabana ammaa kun garuu maaluma ta'ee tarii immoo dhukkubaa laata michii wayii dha'ee amiidhaan komiidhaan jibbaan of ciccira wayyaa namatu na nyaate jedha otuu jiruu fayyaa miidhamu man qabne miidhameeraa iyya abalu akkas na godhee abalu akkas na miidhe jedhee na todeessuuf qofa yoo xinnaate guyyaatti nama 7 ana bira dhufa abalu amaadhaa abaluun nan jibbaa rabbi shaa balleessu jedhee kana baaru dhibbaa abaluun nan jaalladha abaluu gaarii dhaqee na baloo amargu jedhee kan eebbisu garuu nam lamayyuu nargu namni garuu waan dhibii odeessee amma wal abaaru dogoggora walii sirreessee maaf waliin gargaaru namni garuu waan amaa dhibii odeessee amma wal abaaru dogoggora walii sirreessee maaf waliin gargaaru amma ofittoo ta'ee jibbaa wal buqqisu jaalalaan ijaaree maaf waliin guddisu maaf dalga wallaaluuf sababa barbaada maaf dogoggora cittuus lakkaa'ee waloodaa abaluu na miidhee abaluu na nyaatee jedhee ni lallabu akkasa tokko miidhe dogoggora isaa immoo maaliif quban qabu inni darbe nu haa ga'u isan lakkoofnu gaa arri ayyaanadha ayyaana waggaatti immoo namni waliif yaada nagaa walitti taraaramee dhiifama waliif godhee wajjin nyaatee dhuga yaa obbo Jilooko nutoo obbolaanuma dhiigaa akkamumattiin lolli qe'ee keenya diigaa waan xinnoof wal dhabnee maaf jibbaan faalamnaa kottumee afuu jennee walitti taraaramnaa hayyee mi'ee bokkoo waame garba aannoo waame dibbee dhugoo waame maqaa ardaa jilaatiin mi'ee bokkoo waame garba aannoo waame dibbee dhugoo waame maqaa ardaa jilaatiin araara siif dhaame an afuusiif jedhee rabbi afuusiifaa jedhu waaqni gujii gurraachaa sin dhowwatii waan garaan kee fedhu jibbi nurraa gogee biqiltuu jaalalaa iji keenyaa argu kan yaanne milkaa'u kan facaafne amargu jedhee walitti taraaramee wajjin oola hunduu malee ayyaana waggaatti namni wal hin oodu dallansuu yoo jiraate mareedhaan hiikama dallansuu yoo jiraate mareedhaan hiikama otuu wal dhageenye otuu tokko taane jibbimmoon diigama silaa akkamumattiin obbolaa wal lolaa amma kun namatti dhiisi bineensa tuun tolaa maaloo wal jaalladhaa waaqarraa argattu kabajaaf gatiisaa warri lola qabdan warri komii qabdan arra waliif dhiisaa yoo sin akkas gootan garaan koo na ciisaa addana dhaabadhee yommuun sin ilaalu karaa bitaaf mirgaa maanguddoo fi ijoollee caalaa dargaggoota baay'ee na fuulduraa argaa anis dargaggeessadha kanaafan waa'ee dargaggoo dubbachuuf jarjara seenaa guddoo hojjennee biyyaaf akka taanu abdiin nurra jira dargaggeessi humna jijjiirama jabina reesaatiin gidiraan caccabee rakkoo micciirama yoo utaalee yoo fiigees kan fiigu kan marxoo dukkanaa uummatarraa diigu dargaggeessa dargaggeessi yoo qote gootaraa ijaaree dilbiif dhaaba dallaa guttoo galagalchee facaasee amee dha'ee sassaabbata callaa itittuu furdaadhaan sukkuummatee malee nyaatu shiroo qallaa yoo daldalesi bu'aa guddaa argachuudhaan isan gitu oomtu antuunni bararoon suuqii isaa keessatti tasa waliin hortu yoo barates qubeedhaan waraanee doofummaa jajaamsa abidda wallaalummaa isa gubee ciinceessu uummatarraa dhaamsa gonfoo jiruu ofiidha waqtiin dargaggummaa kan itti gonfatan dookterummaa piroofeeserummaa injiinerummaa maqaa gaarii orannee yoo feene jiraachuu barnoota jabeessina sondaan nama tolchuu umurii gatii qabudha nuuf dargaggummaani kan itti of ijaarru hundeef ogummaani
dargaggeessi immoo simboodha. Simboo safuuf aadaa uffate uffannaan dubbate dubbannaan isarraa bareeda. Dargaggeettiin yoo heerumte dargaggeessi yoo fuudhe oomtinuu nun dhibdu. Yoo kolfines kolfaa ilkaan adii qabdu. Akkas jennaan immoo gaa keessuman ba'ina. Qaamaan as teessanii yaadaan Awurooppaa fi Eeshiyaan ga'ina. Dargaggoonni hedduun safuu keessan ni hedduu. Dhaamsi haadhaaf abbaas sin harkatti hin baddu. Dargaggoonni muraasni garuu jirtu. Dargaggummaa keessan ogummaaf lakkooftanii akka nama waa dhugee faashinii ammayyaadhaan warri machooftani. Warri dhiirotaa qomarratti kan uffattan waan taakkuu ankaaktu surrees yoo bitattan aaduudhuma fudhattanii jilbarraan tarsaaftu. Innumtuutiin naannaan mudhii irraa harkiftanii sarbaatti gabbuuftu. Rifeensa sarartanii maqaa itti baaftu akaakuu dhibbaan oli. Fireenjii, sinaappii, balaatoolii akka ijoollee baraqaataa rifeensatti roggee obbaasuun kun hiikkaan isaa maali? Caatii fi sigaaraanis ta'eera araada bara kana akka dubartii ulfaa gola keessa ooltu gadi hin baatan mana. Caatii koo sigaaraa koo jettu akka wanta caatiif sigaaraa mucaa keessan ta'e garuu fayyaa qabdu moo waatu sin dha'e? Yeroo fayyaa keessan irratti miidhaan ni geessisu hin dubbannu haa hafu. Otuu ida'amee qarshiisin kanaaf baaftan qaawwamee kan cufu. Warri shamarraniis jilba keessan gararraatti uffata murtanii walakkaa handhuuraarraa takku tokko kan caalu shurraa bolbuttanii dibata kaakuu meeqaanis of fuuloo balleessitu jaartiidhuma qamalee laga keessa deemtu maaf of fakkeessitu. Natu beeka jettu hin fudhattan gorsa faashiniin ammayyaadhumatu sammuu keessan gogsa. Warra akkasii kunii baradhaa deebi'a. Miidhaginaaf yoo ta'e innumti sin qabdan aadaan keessan ga'a. Dargaggoo jabaadhaa. Sintoo abdii uummataa, sintoo abdii biyyaati. Xiiqii Oromummaatiin nama ta'aa jechuun kun dhaamsa kiyyaati. Humna qabnu kanaan yoo lammiif hin taane kun irriba machiiti isa rafneen kaane. Dullumni immoo jira, humni immoo hin darbiti. Biyya ofiif gochuun du'aan booda miti. Ka'aa wal kakaasaa sammuu keenya, jireenya keenya, lammii keenya akka misoomsinu malee afaan duwwaadhaan waan gaarii odeessineem of hin goyoomsinu. Maxinoon birraa dhufaa, baaduun arfaasaa dhufaa, eessa abbaa kootii fidee walitti nyaadhee ilaalaa. Humni ganama dhufaa, qalbiin galgala dhufaa, eessa abbaa kootii fidee wal bira qabee ilaalaa. Jedha geeraraan illee geerarsa gaabbiiti. Ammaam nan eeginaan geeraruudhaaf miti. Ta'us gaabbiin immoo ofiifuu dhukkuba. Erga darbee gaabbuun bu'aa maalii qabaa? Otuu hundumtuu xiiqiidhaan hojjenne amma dandeenyu. Warrumtan mas jirru kun Oromiyaaf hin geenyu. Addanumaa ishee fuunee tarree Ameerikaan keenyu. Galatooma. Ani waa'ee Lataa waanan jedhu nabe jecha sin qabu waan ta'eef isin maal jettuun? Barataa Lataa Qana'ii barataa Yuunivarsiitii Finfinnee 6 kiiloo barataa baranadha kan inni eebbifamu. Yoo Rabbi jedhe egaa yeroo muraasa yookaan baatii muraasa tafaa fi mee ittiin si haa ga'u jedhani. Ijarraa hambisaa jechaa gara qophii bashannanaa addaa dhaabbanni raadiyoo fi televezyiinii Oromiyaa bulchiinsa magaalaa Adoolaa Wayyuu waliin ta'uudhaan qopheessetti ammallee as deebina. Qophiilee garaagaraa qabna. Mana keessan teessanii akkasumas bakka kana teessanii qophii bashannanaa addaa kana raadiyoodhaanis TVdhaan hordofaa kan jirtan hundaaf baga ayyaana qilleetiin isin ga'e jenna. Oromoon Gujii gosa